waa'ee faannoo warri gaafattan faannoon dhiisii faantii isii baddee wal nyaachuu jirti jechuudha warri faannoo gaafattan. Ilmaan Oromoo waa jala isin sararan. Waa jala isin sararee isinim akka gaariin na dhagaa waa'ee faannoo irraa waa'ee shanii irraa. Dura waa'ee faannoo obboleessi gaafateef. Faannoon ilmaan Oromoodhaa yoo ati dhiifte nama 4 kiiloo seenuu danda'u miti. Faannoo maaliif fagan itti rakkata namni keenya yoo jettan dhugaadhaa shakkii irraa qaba namni keenya. Faannoon namni kalee faannoo godhe. Namni kalee nafxanyaa godhe Oromoo. Dhagaa Oromoo. Namni Oromoo nafxanyaa godhe faannoo godhe Oromoo. Oromoon biraa galte amma. Sabaa sablammoonni biraa galan amma. Uummanni kuni ummata ammaa achi waan nu godhee 4 kiiloo seenuu dhiisi waa balleessee gad dhaquu dhiisi ummata jiruu isaa oofachuu hin dandeenye jechuu amma achi. Akka gaariin naa qabadhaa jecha keessan. Faannoo namni hin gargaariin hin jiru. Eertiraa irraa eegalii, Oromoo irraa eegalii, Suudaan irraa eegalii, Somaalee irraa eegalii, hogganoonni isin jala deemtan guutuun gara biriin dadhabanii faannoo dhiibaa jiran jechuudha. Baandaan Oromoo akka jirutti deeggartoota faannooti hadha. Akka jiranitti. Garuu faannoon nama as bahee rasaasallee dha'ee gad dhaquu miti. Kaayoon qabdu, waraanan qabdu, hogganan qabdu, onneen qabdu, lafan qabdu, bakkan qabdu, duubbeen qabdu gara takkan dhattu. Wanni naannoo Amaaraa keessaa deemu ka galgala ganama amma yoo isin sooshaal miidiyaa kana dhuftan yuutuubii gubbaa yoo dhattan tiktookii yoo dhattan ajaa'iba deema. Kuni akkaataa kalee Oromoo ittiin cabsan akkasi. Dhufne asiin baane akaakii zarraa bala'uu jedhanii dibbee qofaan Gondarii Goojjamii ka'anii Oromiyaa guutuu sabaa sablammoota guutuu qabatan kalee jechuudha. Dibbee adhallee dibbee dha'uu barbaadan olola oofan. Warri afaan Amaariffaan beekne rakkachoonni mala dhaqaa miidiyaa warraa caqasaa. Dhaqaa miidiyaa warraa caqasaa akka itti wal nyaachaa jiran. Akka itti wal fixaa jiran isaanummaan salphannee banne Amaarummaa waakkannaa jechaa jiran jechuudha. Ati faannoo dhufaa eddaami maaliif Amaarummaa waakkannaa jedhan. Wanni isaan godhan rasaasa dhanii bakka ho'iititti mimmiliqanii hin jirraa agarsiisu achitti akkana goone jedhanii ololaan waan hunda isaatu sabaa sablammoota wallaalaa keenya warra hadha isaanii dibbee dha'u kana warra isinii heerumnaa koottaa 4 kiiloo seenaa jedhu kana fooyyessanii waa irraa nyaachuu jiraachuu isaanii agarsiisuudhaaf halkanii guyyaa dibbee dha'an jechuudha. Dibbee dhachuu qofaa miti. As 4 kiiloo keessaa dibbeen dhabamaa jirti. Paarlaamaa keessaa dibbeen dhabamaa jira. Fagoo misi. 4 kiiloo gartanii 4 kiiloo keessaa dibbee dha'aa jiran. Maaliif? Lafa citeen. Ergamtoota Oromoof Amaaraa dachii citeen. Isin barnagaan jiranii barnagaa qofaa facaanii jiraatan seetanii dachii citeen isin jira. Namni dachiin citeen ol hin deemu. Namoonni sammuu keessa haqaa dhibbaa sammuu keessa of haqaa kaayaa. Ufii wal nyaataa jirani akka gaarii wal dhukkeessuu jiran. Haa wal nyaatani. Jazaa waan nuti waggaa meeqa garee warri argaa jira. Warri kaleessa duuba taa'ee yeroo nu dhumannu, yeroo nu falmannu, yeroo nu hidhamnu, yeroo nu ajjeefamu, yeroo gandi keenya gubatu, gandi isaanii nagaa hadha ganda isaanii keessaa ibidda boba'aa jira. Oromoo itti duule noo. Raayyaa ittisa biyyaa duule noo ufii wal ajjeesan. Kanaaf waa'ee faannoo gabaabduu isin jechuu barbaadu maali? Dhagaa yoo shaneen badde dhibbaa dhibbatti osoo danda'amtee shaniin dhibbaa badde faannoon ta Gondarii Goojjam jirtullee qawwee hirkistee dhufte jechuudha. Wanni achi isaan galgalaa ganama wixxisanii faannoon bara wagganni faannoodhaa waan ijaaree beektanis makiinaa irratti makiina xiqqaa amma agartee Land Cruiser jedhan kana irratti feerroo magaalaa Finfinnee kanaa fe'anii achi geessanii irratti ijaaran waan rasaasa irraa dhoobu. Uummata akkasitti isin qaqqabsiifattanii edda. Isii galee. Amma wanni faannoo irra qabsoo godhuu jirtu mucaa amma 4 kiiloo boolee jedhe kana jechuudha. Amma qabsoon faannoo garas deebite. Boolee deebite jechuudha. Yoo isin dhattan namni kennallee hojii godhatee jara wajjin jarrillee hojii godhattee boolee deebi'e amma. Kuni siyaasaa duutuu jedhaniin akka itti sabaa sablammoota waliin oofan afaan Amaariffaatti hiikanii kennallee waliin hiikee guyyaa kana dibbee dhaa'uudha. Waan akkasii silaa yeroo jarri dhufte sirbaan ittuma dhiisan. Sirba ofii baradhuu caqasee isin dubbatin. Bakka kenneefi namni keenya deebii deebisuu halkanii guyyaa utaalaa jechuudha. Hatta warra hogganoota deebii utaaluu argeen. Yeroo gadi ilaalu waan ofii gadi dhiiftee bira dabarta tuffattee.
kophee irra jettee bira dabartaa jechuudha. Daan yoo haadha Oromoo waan jarri xaafii doonni jarri fiddu hin jiru. Baala gizee nuun jedhame baala gizee alhamdulillah ganda keenya irra baala gizee taane. Lafa namaa nama ajjeefne nama saamneeti miti. Yes alhamdulillah rabbi baala gizee nu godhe. Yeroo teessanii nuun jechuu baba. Teena yeroo alhamdulillah. Yeroo teena waan dalannu agarsiisu wal dhaga'u Oromoon wal jala deemu. Sabaa sablammoota ammachuu isaan barsiisu akkamitti deebii isaanii kennuu dhabu. Ana waa'ee faannoo hedduu dubbatu agartanii. Waa takka itti illee laakku. Ani faannoo mii kana sodaachisu. Keenya kana jaldeessa ganda keenya yaa'e kana. Isin ma dhageettani? Isin faannoo jettanii noo keenya kana barsiisaa. Yoo silaa keenya kun hadha warri kalee isaan qilee guure deebi'e jedhan keenya kun ganama san gartee ni kaayidhata. Irriba yaa bara keenya kun osoo amma gaashee baluuf daadda baluu dhufe jedhanii gingilfatee qaammutan. Lukkuu roobni turoobe gartanii yoo roobni caame argufattee kaati. Ammutan argufatee ka'e keenya kun. Osoo ammas kiristaan taaddalee ol ba'e araakkiiloo kana waa dubbate jedhanii nageen gaafa kiristaan taaddalee faatii yaabbichuu dhaate tokko akkana kun hojjagna akkana kana akkamitti akkana OMN keessan tu eegale jechuudha. Profeesaraaf doktora keessan affeeranii namtichi dubbataa barjagna. Maaliif warra dhangee namni hunduu gartee Oromoo wallaaltuudha Oromoon ufiyyoo waliin galtuu jettee kalee sammuu keessa keetti naftanyuun. Wallaaltuun ni beeka isin jala yaatan kun. Akkas inshallah waa'ee shaneeti isinii seenee achuma keessa isin deebisa waa'ee faanoo onni isin jechuu barbaade. Ana isin namni bugarii yoo laaltan hin beeku. Dhuufuu farda guduftuutti ilaalu. Wanni bu'aa irra qabu waa dhabame dhuufuu farda guduftuuti. Ka qilleensi bubbee fuutee deemtu san gartee isan turra boqonnaa qaba baali'uu qaba. Maaliif? Karaa baraa osuma dhiibne illee karaan jarri ol dhuftu lafa Oromoo keessa baatee dhufti bari. Wallo karaa kana jira. Wallagga jira. Tuulama jira. Iluu jira. Barkaraat tokko jiru lafa Oromoo keessa baatee dhufti. Waan ammachii wachuu tana yoo gartee bari bakka itti kennan fagoon godhan uummata walloo hidhachiistee ijaartee itti dhiifta ganuma dhumatte dubbee. Uummata wallooti kilaashii qofa rasaasa qawwee biraallee ittiin barbaadin. Kilaashii rasaasa gaarii itti kennitee barsiiftee reenjarii itti kennite dhumate. Wanni nafxanyaa jedhan Suudaanitti galte. Ala isinii malagaa. Suudaanitti galte jechuudha Suudaanitti. Asittuun dhaabbattu Gondarii Goojjam keessaan teettu. Qorsi jaraa walloo nuti Oromoo baan Oromoo tana tuffatinaa. Ufin tuffatinaa. Osoo uummanni wallaggaa akka uummata walloo ta'e haganayyuu silaa riban dhabnu. Haganaa namni keenya silaa shoora harkaa jechuudha. Rakkoon jirtu uummanni wallaggaa nu gadhiise waan hin beenu suni naagaluu diddaa. Kweeshin yeroo maraanaaf. Keessa qubatanii daldalatanii dalagatanii akka gaggariitti taajirri gugurdaan Amaara wallagga keessatti ni beektanii. Faannoon lafti isiin kee jirtu keessa leenjite mooraa sadii achi qabdi jala. Hagas qofaa nagana xiqqoo isii ganaa silaa dudubbatte malee osoo Oromoo walii galtee daangaa ofii tiksite akka uummata Baaleetitti, akka uummata Booranaatitti, akka uummata Harargeetitti uummata daangaa jiru kuni waan xiqqina mataa qabeessitaniise bar meeshaa lolaa gahaa hidhatanii Somaalee irraa meeshaa guddaa hidhatanii dhufan. Uummanni keenya udaan garaa guuree albaasee ofirra surree keessatti bukkee irraa kaasee Somaalee irraa reebiraa deebi'a uummanni. Dhiyuma tana gaafa dheengaddaa dhaabbichuun gamanaan gartee TPLF'n albaasu Baalee irratti duula guddaa baname. Uummanni keenya rasaasa dhaabii ta'an jenne gaafas. Waa meeqa dalagamaa ture. Garuu garaagarummaa qabna. Rakkoon nu qabnu tana. Oromoon jagnoomuu qabdi. Oromoon daangaa ofii tiksuu qabdi. Inshoora akkana kanaaf lafa Oromoo keessa deemtee dhufti. Yoo Oromoon galtee hadhallee akkuma kalee sobansan soban taate malee faannoo jalaa godhan dhuftee as uummata Tuulamaatii fi uummata gartee Wallaggaatii fi uummata Walloo bira dabartee dhufte ittanii eegina. Akka haadha barraayyaatti isa biyyaa guutuu bayilooluu isaasin. Ani fakkii isinii kaase. Warri wanni kun shoora kan mataa keessa jiru. Yeroo tokkoof dhufti faannoon. Yoo ati bakka lee deebitee faan shaneedhaa fi kaafaa hojii adda sholshol jette warri baatee sii fida. Yaa'ii takka malee cinqii takka malee baatee as sii fida araa kiiloo sii galcha warri. Kana shakiin gaasa. Fuuldura keetiif illee yaadi Oromoon. Nama siyaasaa gartee qammasin irraa eegu. Warra siyaasaa jala deemuu olii gabbadu han. Ilmaan teennadha gartee kun gariin jirtee miti baay'atu. Yoo gara taayitaatiif fide uummanni Oromoof duratti uummanni Itoophiyaa isaa badiin badiima. Nama siyaasaa takkaan tuqin kagatee shiroo waalaikum salaam toloo jalbanti jaala kee qaali. Nama gartee dokkee mallasii illee nyaatin, nama dokkee mangistuu illee nyaatin, nama dokkee lammaa fi gadduu illee nyaatin kanneen qofa gara taayitaatti uummanni Oromoo uummanni Itoophiyaa fidu. Kanaaf jennaan warra kana qammaseef hinnaani badiin badima Oromoo jechuudha. Sababa biraati Oromoo yoo hiree takka takkatu
wanna deemu takkatu xiqqum laayinii irraa tabaate maa assalaama wanni Oromoo jedhamu addunyaa irra maqaan isiillee dhagamu. Maal nu godhamu akka kun waan nu godhan gaafas addunyaa illee nu laaltee aga qalee nu fixanii. Oromoo ta'an amantii biyyaatti ol qabu. Raawwan amma garatee fi olii gad oofu kuni keessa qulqullaa'ee dulloomee kun adaba bitee kun waan dhabee gartee bakka ganda namaa deemee waan ittiin galu kana ganni dhabutti jabaannee eeguu qabna biyyattii tana. Nu harka kufte amma achi Itoophiyaan hireessi kan murteessu ilmaan maaliif uummata maajoriitii kun yakkallee miti seera addunyaa biyyaalessi nama jabaatu nama laafa mirga isaa tiksee fi kan seera addunyaallee karaa biyyaalessi. Jabaan kan irree qabu kan warra dhorkuu danda'u kan heddumminna qabu waan alaa itti dhufullee ka keessaallee mirga isaanii eegee akka dalagatan akka nagaa hambanii galan amantii ofii akka gartee nama hunduu gartee akka fedhetti itti fayyadamu godhee eega jechuudha. Kana yoo Oromoon amma achi ebaloo kiyya daaddaa kiyya gaashee kiyya jettee ka daaddaaf gaashee fi kaafaa'oo fi shanet deebitu taate Oromoo badiin badima nama dura namni dachii tana gubbaa xaamu kana jechuudha. Maaliif gabbaasaniiti gartee daaddaan isinitti meemi gaaf durii nama sadi adda eegaa jedhee bara. Maaliif amma lafaan irraa du'e sardoon hin margine harreen jette sadi. Arsii fi Tuulamaa fi Wallagga ofirraa walirraa eegaadhe. Laal waan godhe keessa kaa'ee biraa lixe. Maaliif addaan eegan Wallaggaaf Arsii fi Tuulamni maal ol godhe? Jecha amma osoo namni jiraate hayyuun jiraate beekaan jiraate maal jambee taati? Abboo doomii dirmi jedheen sila doomii dirmiin falfaltaa. Maal ol goote Wallaggaaf laalaa bakka inni fide gartee? Maal ol godhe uummanni kun? Oromoo maal irraa eegan osoo dubbanni nu iyyanii bara sun akkas inni amma gabbaalee sun dhagaan nutti bu'u gartee asin dhiyaatu. Garuu maal gootare? Maal gootare gartee rakkoo qabna. Akkas inshaallah sagantaa kiyyadhaatti isinii seena sagantaan kiyya guyyaa hadhaa alhamdulillahi rabbil alamin rabbi haqa nu dubbise warri haqaaf nu jala deemtanii illee isin jaalan akkana goota keenya leenca keenya nuun jettani wanni leencaaf goota nu godhe gootummaa teennaa miti. Sagaleen sirrii mitettaa? Alii Jihaad sagaleen sirrii miteedha. Jarra sagaleen sirrii miti? Inni sagaleen sirrii takka takka kataba sagaleen sirrii miti namni tokko Alii Jihaad sagaleen tee sirrii miti naan jedha. Yoo dhageettan isaa sirreeffadhu jedhaani haasa'atuma isin caqasa barruu teessan jechuudha. Amma gariitti seenu jarana silaa sagalee isin dhageessaatiin deemnaa sagaleen dheeraa daqiiqaa 50 na fakkaatee kan isin gadhiifne okay sagaleen bareeddu. Ammoo dhagaa caqafadhaa irraa haga tokko qabadhee jira irraa isinii tuqa jechuudha. Hoggana 5 tokko maqaa isaallee ani qaban sumatti ol seene hoggana 5 tokkotu viidiyoo daqiiqaa 50 moo whatever akkasii gadhiise. Waan Mustafaan akkasuma jaallan jaalbantii qabadhu jaalmurti guutuu qabsoo keessa turan hedduun namaan isinii himaa baane shanitu himaa jira. Kana warri na jala deemtanii beektanii maal isiniin jedhe waan hadha Mustafaan isinitti himu Rabbi umrii nu haa dheeressu shanii gabbahee isinitti himu deemaa isiniin jedhe. Maaliif akkas jedhe? Namni achi dhaqe ijoolleen Oromoo hedduun osuma waa takka hubatii ol kaatee qawwee fuutee gaara seente. Gaafa agarte isinitti himtiif isiniin jedhe. Kun ammoo hinaaffaan ka'ee gaara seen hinaaffaa akkamitti jimmarraa ka'ee ganda abbaa jifaarii ka'ee namni osoo nu gartee warra gandi irra ebaluu fa'a amma maqaan dhoofsinaa ka warri barate warri qabsaayaan kan waggaa meeqa isaan hangoorra kaa'uuf deemu eegan irra ebaluu amma maqaan dhoofsinaa ka rakkoon teessan beektanii nama tuttuxxanii waan namni dubbachuu hin fee nama dubbisuu barbaadan jechuudha. Warra sammalee jedhan jechuu bartee. Gareen sunis diqqin afaan hafuutan kaamu. Garee leencoo garuu daawudii isaa warra kanaan alatti Oromoon birii biyya bu'uun qabdu biyya bu'uun qabdu. Eessumuu warra eessuma kennaa yookaan warra abbeeraa kennaa yookaan nafxanyoota yookaan warra TPLF akkasii jechuudha. Warra kana malee warra jedhutu gaaratti yaa'e. Kun ijoollee waa takka quban qabdu. Oluma kaatee immooshiiniidhaan daaddaan yaase daaddaa. Daaddaan beektanii mi jedhan? Maqaan dhoofsinaa kaa'ama. Daaddaan yookaan bulloon
oluma kaasee anqabsaa ana malee namni hin jiru jagni hin jiru wayii taabbaatu tanasu jedheen. Warri gaafa daaddaan ani pirezidentii yookaan xaqlaa ministeerii lama Itoophiyaa keessa jedhe mangistii yookaan kan jedhe sinima. Mangistii keessa lamaa jedhe. Tokko kiyyaa tokko kan Dr. Abiy Ahmed Aliitii jedhe. Warri gaafas yes daaddaa jedheen gaara dhaqee bakka sadii adda bahe. Bakka sadiitti. Irra guddaan lafee jaraa waraabessa qoqorachaa jiranii beektan. Harka 175 lafee bineensaaf allaattii Itoophiyaattu qoqorachaa jira. Harki tokko hadhallee gaara keessa joonjuu jiran. Harki 24 harka kennatee gale. Ilmaan Oromoo akkanatti sareen isii nyaatte waan seenaa isaaniiti. Ijoolleen hadhama dooftee galte, ta harka kennattee galte, ta duute tun galme kam gubbaa galmooftamu. Gareen shanee tun, gareen kaafaa'oo, gareen daaddaa, gareen bullu'oo eessarra katabna galmeen jaraama eessarratti. Oromoo jennaammoo, qabsaa'aa jennaammoo, diina jennaammoo, wallaaltu jennaammoo, beektu jennaammoo, Itoophiyaa jennaammoo, baanda jennaammoo, TPLF jennaammoo, naftanya jennaammoo, Somaalee jennaammoo, Ijipti jennaan kana bakka keettan isin kaaya'an. Ani bakka ittiin qabu. Oromoo ammoo keessaan qabu. Maaliif? Oromoon dhiigni dhiiga ofitti hin duulu. Fafayyu kana yoo akka jennee haadha Oromoo qawwee fudhatee gaara seenee jenne itti sheem ooyyuu qaani abbaan tokkollee jecha san hin jedhina. Oromoon Oromootti hin duultu hin jiru. Aadaa Oromoo keessatti Oromoon Oromoo ajjeesuuf, araakkiidoo baasuuf, hangoo irraa buusuuf deemtu tokkollee hin jirtu. Fu'aas baandaadha jedha akkas baandaa. Baandaa. Tana dubbii. Hagadu. Baandaa. Talaalaakii. Ergamtuu. Hinaaftuu. Miqqanyaa. Duuba ijoollee tana yaasinaa jenneen gaafa gartee jalqaba yaasan daaddaa fa'aan. Haajii fa'aan, sheekii fa'aan, qeeysii fa'aan, paastara fa'aan, abbaa qabeenyaa fa'aan, profeesara fa'aan, doktora fa'aan ijoollee Oromoo fixanii ficcisiisinaa taa'aa jennaan qabsoo iyyaanaa nuun jedhan. Maqaan qabsoo keessanii eenyu jenneen. Oolaa nuun jedhan. Ganam baabadde bara oolaa nuun jedhan. Eega oolaa ta'e wanni oolaan afaan Oromoo keessatti waan oole waan hafe maqaa hafamaa baafattanii jenneen jechuudha. Oolaa jedhan. Oolaa. Afaan Oromooti oolan maal jedhan? Oolaa. Bone. Oole. Hafe jechuudha. Hafaa. Xiqqoo isii asii qanii dhufanii oolaa ABO nuun jedhan. Hin taane jenneen jechuudha. Warri waa'ee Oromoo afaan Oromoo beeknu qabsoo Oromoo beeknu hin taane. Hin taane jenneen. Maaliif abbaa ilmaan hin waaman ilma abbaa waaman malee. ABO woboo osoo hin jirullee osulleen ta'uu bara. Maal jetti jarri? ABO woboo ABO nuun jedhan. Oolaa harkaa fuunaan hin jiru. Fakkeenyaaf raayyaa ittisa biyyaa mootummaa Itoophiyaa hin waaman akkasitti. Mootummaa Itoophiyaa raayyaa ittisa biyyaatti illee waaman sunumaa yoo garagalchite illee bara hin jiru. Mootummaa Itoophiyaatti. Maal hammataa? Raayyaa ittisa biyyaa hammataa. Ministeerota 512 bakka bu'oota uummataa san guutuu hojii jara hammataa jechuudha. Heera qabaa, seera qaba. Shaneenoo? Shaneen. Hoggana qabdi? Kunooti haadha deebii isinii deebisan. Dhaaba qabdi? Deebii haadha isinii deebisan. Kaayoo qabdi? Deebii isinii deebisan. Viidiyoo isinii dabarsee jira. Irraa isinii tuttuqamma. Asitti dubbii isinii seenna jechuudha. Okay. Gaashee akka viidiyoo tokko agarsiisan bayetti koo dhaaba isaanii dhaaba maqaan hin beekamne kaayoon hin beekamne irraa yeroo tuqan maal jedhanii gaashee marroo qeequudhaan eegalani.
gaashimarroo. Rakkoo jiru kora teennee jedhan. Korri nun dhageenye seerri koraa yoo korri taa'e bakka bu'oota uummataa warri sagalee ittan sagalee sirreeffadhaa isin biraa na biraa miti. Waraana isaanii dhaaba isaanii irraa bakka bu'oonni bakka hundarraa dhufanii korri sabaa ta'a jechuudha. Warri kora taa'u kun dura nama heeraa seera qabu kalee maqaa qabu waan hunda qaba dura kora taa'uun duratti dhaaba maqaa waan hunda silaa qabu qabaachuu fayyadan qaba. Kora taa'uufu maqaan baheefi warri kun maal jedhee deema oolaa ture. Oolaa irraa wuboo abaa'oo jedhanii hin ta'u jenneen akkasuma kora teennee jedhan sagalee sirreessi jedhaa namni lama. Okay. Sagaleen sirrii miti jiran. Sagaleen akkam taate? Nama lama ta'e sagalee sirreessin. Okay. Ammoo yoo maayikiin na biraan bahee sagalee iyyee jiraate. Amma maayikii sagaleen sirraa'ime. Sagaleen sirraa'ime. Jidduun ciccitaa suubii qilleensa irraa kana fakkaate soorii. Okay. Okay, maayikiidha. Ammoo akkam sagaleen jiraam? Amma sirraa'ee? Qilleensa na fakkaate qilleensi illee bareedaa miti adda. Okay. So kanaaf ilmaan Oromoo isinii gabaabsa. Okay. Isin jeeqaar na fakkaate qilleensa cite bu'aa takka illee qabu isinii gabaabsa. Namni kuni rakkoo asiin dura kora teennee jedhee kan bal'inaan laaltanii keessaa isinii fuudha. Kora teennee jedhe. Isinii gabaabsa. Kora teennee kana gubbatti rakkoolee jiru hedduu fudhachuu tattaafannee kana gubbatti gaashimarroon bakka sadiitti shanee bakka sadii adda qoodanii dhiya giddugaleessa kaaba qoodan jechuudha. Hin sirroofne. Ammoo sirraa'ee. Ammoo sirraa'ee. Inni amma sagaleen sirraa'ee. Sagaleen neetworkii irraa na fakkaatee na uffolcha. Maakii kiyyaa itti olii galtanii amma sagaleen ciccitu. Amma sirrii. Okay, amma isin sirraa'ee fakkaata. Okay, nama hedduu wal bira onnadhee inshallah. Duuba isinii gaggabaabsee keessa inshallah isin tuttuqaa sagalee sirree mitettanii koree hojii raawwachiistuu filanna jennee wal geennee jedhan. Mee amma isinitti hin dheeradhu silaa waa hedduu isin ibsa waan isinii galu jechuudha. Koree hojii raawwachiistuu filanna jennee wal geennee marroon dirqama nu kennee jedha. Abbaan viidiyoo kana gadhiise. Dirqama nu kennee nama sadii qofaa akka filannu nuun jedhee jedha. Maaliif? Tokko dhiyaarraa, tokko jiddugaleessaa, tokko kibbaa jechuudha. Morminee nama shangoonee jedha. Morminee nama shangoonee jedha. Namoonni sunniin filaman kaama maalii fi abbaan qabsoo ni martuu gaashimarroodha. Gaashimarroon ni mormee haa ta'u isaanis irra mormanii nama shan godhannee jedha. Koree hojii raawwachiistuu nama shanii kana eega filanneen duubatti rakkoon nu mudate irra isin utaalaa jira warri viidiyoo caqastan inni akkana jedhe akkam hin jedhin keessaa isin fuudhee dheeraa waan ta'eef jechuun waldhabbii faqqadaa kan yeroo dheeraa nu jidduu ture ammallee gufuu nutti ta'ee jedha. Asiin dura gaashee Dr. Faa gaashee Profeesar Faati daaddaan fa maal jedhaa turanii miidiyaa addunyaatiin aga ba'u kaleessanii faqqadaan mootummaa Itoophiyaattu ijaaree jedhan faqqadaan. Marroo maal taatan faqqada hojii nu dhoorge. Sanyii maal taatan faqqada hojii nu dhoorge. Garagalchuu maal taatan faqqada hojii nu dhoorge. Faqqadaan kun waan jedhee yaadanii faqqadaa kana hin badhaasaa eessaa argaa jedhee barbaadaa ture jechuudha. Shaneeyyoo waa dubbatte ilmoon shaneellee deeggaraan shaneellee faqqadaa maal faqqadaa ba'uu nu dhoorge maal godha qawwee nurraa hiikkatee gurgurata shanee jedha bara. Faqqadaan waraana keenya dha'ee mataa qawwee irraa hiikee faannoo kenna jedha yookaan ni gurgurata jedhan uummata irraa hiikee bakka inni irraa hiikee faqqadaa amma maal jedhe namni kun
jalqaba wal dhabbiin shanee ka dhufe faqqadaa ta'uu agarsiisa namni kun jechuudha. Viidiyoo isaa irratti erga faqqadaa wal dhabbii eegallee rakkoon faqqadaa nuuf fide xiqqee miti jedha jechuudha. Waraanni oolaadhaa ka oole rakkoon teenna qabnu keessaa isin fuffuudhu jiraan dagatina. Rakkoon waraanni oolaa qabu mooraa sadii wal quban qabduu jedha ajaja duraan fudhattu. Ka isa beessaa ka dhihaa ka jiddugaleessaa ka kaabaa kibbaa dhiifama wal quban qabanii haa maqaaf nama shan filannu malee shanan kunuun dalaguu haa ta'u akkuma sanittuu ammoo wal quban qabnu. Ebara warra biyya bilisoomsuu deemu wal quban qabnu. Rakkoolee jiru hiikkachuudhaaf waan nu keessa jiru kana furachuudhaaf tattaafachaa turree ebalutti erginee ebaluun akkana godhi jennee deebii takkallee dhabnee marroon maa'ii telefoona iyyuu cufattee wal dhabbiin dhuftee mataa keenyaa wal fixaa baanee qabsoon nu godhaa baanee wal ajjeesuu xaxxanii viidiyoo isin poostu giriyaa dhagaa caqasaa suuta jedhaati. Wal ajjeesaa turree jedhe. Wanni nuun jedhame taateen lixaa jiddugaleessa laallattu qabsoon achi jirtu jechuudha. Qabsoon wallagga jirtu jiddugaleessa warra sanyii fa'aa laallattu, ta sanyii fa'aa warra lixaa laallattu, warra lixaa warra kibbaa warra kaabaa dhiifama kibbaa hin laallattu jedhe wal quban qabnu jechuudha. Ajoollee irraa fudhannu wanni takka jettu hin jiru. Yeroo gaafanne usaafaan keessan qabaa. Wanni kun furmaata haa godhannu jennee yeroo falfinnu deebiin nu deebii biraati jedhe. Sanyii hidhuudhaaf dhagaama dubbii kana dhagaa tattaaffii godhame duula irra godhame kanneen irraa kaka'e gaashee sanyii gaashee marroon gara dhiyaa koottu jedheeni jedhe. Dhagaa maggaarii kaan adda isinii baasuu deema waan isinitti himaa baane gaashee marroon gaashee sanyiidhaan waan jedheen jedhe ka'ii gara dhihaa koottu jedheeni. Gaashee marroo dhufuun nan dhibu ni dhufa iyyee dirqama kee ni fudha ammoo waan na dhibde waa sadii jedheeni jedha. Abboo akkanatti wanni sadiin maali? Rakkoo kanatti ta'e tokko waraanni shanee yookaan oolaadhaa kan leenjiidhaan mooraa keessa nan jira. Isa duubbee ittiin qabnu dhagaa warri duubbee isin himaa baane. Riphee lolaan tokko bakka waraana itti leenjifatu bakka rakkoo yoo itti galee madoo kaayatu ulma duubbee jechuun bakka yeroo rakkoon itti hammaatte taa'u madoo kaayatu hoggana kaayatu irraa bobba'u lafa bilisoomse. Ka uummata keessaa osoo hin taane ka diinni inni loluun hin dhaqqabne qabaachuu qaba isin jedhu. Sun akkam jechuudha lafa akka Suudaan, Jibuutii, Eertiraa, Keeniyaa, Soomaalee waliigalatti duubbee yoo jedhan yoo Itoophiyaa keessa ta'e lafa bilisoomsee meeshaa guddaan taankii madaafaan qabatee hatta farra xiyyaaraa qabaatee ofirraa dhoorguu danda'u qabaachuu qaba. Jedhan loltee akka mashaneen magaalaa keessa yaatee hey irra jettu san akka marroon dhaabbatee cuqaasnee jedhu san ga'uudhaaf akka gaafa wayyaanee akka gaafa shaabi'aa akka gaafa jabahaa duubbee qabaachuu qaban jechuudha. Kanaan maal jedheen ijoollee leenjistuun qawwee harkaan qabne hedduu qabna. Ijoollee tan akkam godhaa takka lola nurratti ta'een madoon ijoollee 10 ol harkaa qaba. Duubbeen qabu bakka geessuun qabu ijoollee tana gannaqee biraa dhufuu hin danda'u akkam godhaa. Sadimre tokko waraana leenjisaa jiru akkam goona. Inni lammataa madoo lola nurratti ta'e ka guyyaa akkasii achirra caqasaa dhaqaati. Madoon qofti nama 10 ol harkaa qabna akkam goona. Kanatu fiduun dhorkee. Viidiyoo poostii ni godhee jira gabbuutanii caqasuu dandeettan jechuudha. Maal jedhee gaashee marroon ka gannaqi madoo uummata keessan naqi tafuute wanna godhi karaa feeteen dhufte dirqama kiyya fudhu kootu gara Wallaggaa. Kana isin himaa baadee irra deebinuu caqasaa turtanii. Eekalaal madoo bakka feete gannaqi waraana qawwee harkaan illee oofii kootu
Shoorii keetti sun. Aja keenyarraa fudhattee dhufuu qofa. Ilmi Oromoo kalee gartee ka qabsaa'e abbaa maali gaafa madaa'e ka qawwee harkaan qabnu waliin guuran qacafa qaaca fedhaa ta'u dirqama si kenne kootu fudhu. Kuni irra utaalaa jira qoqobaadhaa yoo hidhattanii caqastaa inni akkana hin jenneen jedhina. Rakkoon kuni sanyiidhaaf gaashimarroo jidduu yeroo dheeraa deemaa ture jedha achirratti inni. Furuudhuuf akkana goonee jaalee baluuf akkana goonee telefoonii jalaa cufatee wallabbiin deemaa ture kana. Abbaa irreeti inni. Okay. Kabiraata waan guddoo isinii dhufa kaa. Maal jedhe ammallee nuti namoota nu keessa jiran fakkeenyaaf jedha. Jabeessaan gaashee jabeessaan anjaalin jedhuun kaa. Gaashee jabeessaan yakka dalagaaf jedhamee eega baatii 6 ol hidhameen duubatti hidhannoo irraa hiikamtee jechuudha. Hidhannoo itti deebisanii gara hoogganummaa deebisanii hojii deebisanii jedha. Gaashee jabeessaan rakkoo irra ga'e akka dhaaba keenya keessa gara tokkoon jiru akka waa takka nu harkaan qabne argee harka kennatee haadha mootummaa waliin jira. Namni kun nama birgeedii akka horree baarutti ajaju jedhanii inni kalaala. Sadarkaa abbaan birgeedii yookaan abbaan buttaa abbaan cibirraa waa ta'e bar jedhe. Hidhanii garafanii waan fedhan godhanii amma deebitan deemu. Amma deebi ijoollee fuudhee deemu. Maal godhee jabeessaan hoogganaa harka kennatee galee haadha mootummaa Itoophiyaa keessaa tokko jabeessaan akkasiin ka'ee miseensi jabaan guddaan nu qabnu hoogganni kenna ijoollee guuratee harka garagartee mootummaatiif kennatee jedha. Miseensonni hedduun qaama maqaa dhahuu hin dandeenye jedha jechuudha. Kan hojii dhumate, kan rakkoon irra gahe, kan haala adda addaa ta'e manni haalaa ka'uu jedha jechuudha gurbaan. Abbichi oduu tara isiniin gahuu deemu. Qilleensi kiyya hadhaamaadha dhiifama. Koree raawwachiistuun namni 6 filamsun koree raawwachiistuu jedhanii filan warra jechuudha. Nama 5 filanii nama 5 keessaa sunuu akkuma isiniin jedhe isaan gartee hojii takka illee hin qabdu marroon gaashee marroon jedha asirratti abbaan viidiyoo kana gadhiise gaashee marroon koree hojii raawwachiistuu sani hunda isiituu lafa gannaqee ufii waan fedhe dalaguu eegalee jedha. Wanni inni jedhee kaasee duula gara Finfinnee maqaa jedhuun ka'ee warra biyya alaatii biyya keessaa uummatoota walitti oofee waraana bilisummaa Oromoo walitti naqee abdii akka walirratti hin qabanne godhee duula gara Finfinnee maqaa jedhuun taaksii maal jedhaan warri taaksii wayii jedhaniini gartee inni saamiyaa fa'aa sirba bakka tanaan maqaa dhaadhaa viidiyoo caqasaa namoota kana guutuu facaasuudhaan duula gara Finfinnee maqaa jedhuun duula banee jedha. Sanyiif eebbisaan nagaa kaama duuba dubbii hogganoota kunniin. Namoonni akka sanyiif eebbisaa fa'a. Rakkoolee jirtu kana eegamu maal jedhamu rakkoo jirtu tana furuudhaaf eenyu sanyiidhaaf namni gartee eebbisaa jedhaniin rakkoo mooraa teena keessa dhalatte tana furuudhaaf karaa kadhaatiin namoota adda addaa bobbaasuudhaan taaksii foorsi akkas abbaa galatuuf jasa kan laayinaa sirri taaksii foorsiin kun waan jaran godhin hin qabu abbaa taaksii foorsi maqaan guddaa bara afaan ingiliffaatti yoo isin duuba jarri kunneen mooraa dhaabaa kana keessa rakkoo jiru osoo wanni heddurra gahu hiikuuf ummata keenya jidduu keenya miidhamu informeeshina ummanni hin qabne miseensonni hin qabne warri isaan jala deemu kunniin hiikuudhaaf karaa gaashimarrootitti jaarsummaa kadhaa bannee dhabamne jedhanii ergachaa turanii. Telefoon jalaan kaasu warroonni nu ergine jaalee baluu fa'aati waan kana nu jalaa callisanii kanarraa kaka'e ilaalaam ummata waan keessu isin nama. Uummanni jidduu kana seenuudhaan jaarsummaa waan hedduu furee akka karaa nagaatitti deebinu godhaa turanii. Ajaa'iba! Uummata hadhaa akka qotileetti saqalee naga buusuuf deemu qoqobaadha. Waan Mustafaan duri isinitti himaa ture. Nagaa yeroo nu wal cafaqnee wal fidnee maal goonu manguddoon ba'uun uummanni jidduu keenya seenee rakkoo kanaa furuudhaan haala adda addaa irratti tattaafachaa turre kunillee taanee jedha jechuudha.